seenaansa hin himamne. Waan inni dalage himuu dhiisee birallee hin babaane. Mootummaan jijjiiramu hundisuma barbaade. Mootummaan jijjiiramu hundisuma barbaade. Arrammoo kaleen arraa miti. Guyyaan arraa kun kan biraati. 12 fudhaame torbaanuma takkaa ittiin fudhattu. 12 kana torbaan takka barreessee siif kana. Waan irraa fagaatan urgaa fi xiraasiidhaan argan. Boolla qabriidhaa qochisan dhugaa. Tani sitti awwaalan. Ati boolla kee qotadhu jaaniini. Wallistootaan sirbame 400-500. Deebinee dhufne kabajamtoota daawwattoota Oromiyaan Broadcasting Network warreen dhiyeenyaa fi alaala irra teessanii keessaa fi alaan nu hordofaa jirtan nagayaan teenye tan jaalala tanonni irraa burqitee bika jirtanitti isin haa geessu. Kun qophii 10 maartiiti. Qophiin kun bashannansiisaa fi barsiisaa daawwitii hawaasa aadaa fi hoodaa seenaa fi sansakka aartii fi afuula qeeqaa fi xiinxala yaadannoo fi jajjabina migaarree kan itti isin biraan geenyudha. Kan isin biraan ga'u amma irraa amma nuri isin hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turtii gaarii. Kabajamtoota daawwattoota keenya torbee dabre keessa waa'ee hayyuu Oromoo Abdii Kophee irratti hayyuu lubbuun jiran walitti qabee irratti haasofsiisee isin biraan ga'uun kiyya yaadannoo as dhiyooti. Egaa seenaan hayyuu kanaa waan haasawamee dhumaatii miti. Seenaan isaa roga baay'ee qabdi. Kanina amma isin biraan ga'uu deemu gumaacha inni Oromoo fi Oromiyaaf taasisee keessa waa'ee aartii Oromooti. Kunis gabaabinaan akkanatti isin dhiyaatti. Abdii Kopheen bara 1939 abbaa isaa Maammoo Yuusufii fi haadha isaa Faatumaa Maammoo Nuur irraa dhalatte. Abbaan isaa Maammoo Yuusuf dubartoota 13 fuudhe ilmaan 53 horate. Waan nama ajaa'ibu Abdii Kopheen warra guddaa obboleewwan 53 keessa dhalate. Damboobee carroome foliin aartii itti dhufe goota ta'ee ba'ee obboleewwan miliyoona 53 ol horate. Kana yeroo injoo namoota tokko tokko yoo abjuu itti fakkaate gumaachi inni aartii Oromoo afaanii fi qabsoo Oromoo keessatti godhe gaheen isaa dachaa ta'uu hayyoonni amma lubbuun jiran ragaa bahu. Warra hawwisoo caffee gadaa dha. Hawwisoo caffee gadaa jechisiisan keessa warra sagaleedhaan ol bahee wallisee ummanni quba qabu otoo hin ta'initti namoota duubaan humna addaa ta'anii qooda addaa gumaachaa turan. Sadarkaa duraatitti Abdii Mahammad Yuusuf yookaanis Abdii Kophee odoo maqaa hin dhoofne biro kutuun hedduu ulfaata caffee gadaadhaa yoo jedhan. Sirbaa Abdii Mahammad barreesse kan madaala kaasu hin jiru ammallee beektaa hedduu dhaadheessinaan ittiin qooda inni qabu dhaadheessu odoo ittiinitti haga tokko rubuu takkaa irraa himu ni ulfaata Abdii Mahammad yoo kan jennu taate. Abdii nama tokko waan hin ta'iniif nama hedduu wal keessa jira laala. Abdii waan yoo qopha qopha baafnee haasoo hin malee. Abdii qophee tokkichi hin jiru. Abdii qophee tokko miti. Abdii qophee gaazexeessaa jira. Abdii qophee artiistii jira. Abdii qophee barreessaadhaa jira. Abdii qophee qabsaawaa jira. Abdii qophee manguddoo biyyaa gorsaa barsiisaa kakaraara nama kaayu. Nama akkasiiti kana onni namatti horu. Akkasiiti kana kana yoo addaan baafne himne malee yoo jimlaa goone. Dubbiin nu jalabatti. Amma akka artistitti isa halaalu haa fudhannu. Akka artistitti jalqabeetiin jira Abdii beekumsa afaanii guddaa qaba. Beekumsa afaanii qofa osoo hin taane egaa dandeettii barreessuu kana guddaadha qaba. Walaloo barreessa. Walaloo barreessuu qofa osoo hin taane Abdii wallisaadha. Ammuma qopheessee lafa kaayaa hoggaa qopheessu waan intala isheen qopheessu. Jechoota yeroo hin shaarre amma artiin wallee kun waa sadii wal argachuu qaban artiin gosa hedduudhaa kan keessaa kanuma wallee kanuma sirbaa kan qofa yoo fudhanne waa sadii wal siman malee walleen jiraachuu hin dandeessu. Kun tokko walaloo fi yadaloodha. Kitaabsaan jiraachuu qaba jechuudha. Kan lamadaa muuziqaadha. Yadaloon kun muuziqaadhaan qindaa'u qaba jechuudha. Sadaffaan sagaleedha. Sagaleedhaan kan sirbu jiraachuu qaba jechuudha kan alalaasu. Waa sadeen kun wal argachuu qaba. Kanaaf sirboota afaan Oromoo kanneen yeroo jiddu galeessaa kanneen bakka sadiitti fuunee ilaallamma. Bakka sadiitti kan fuunee ilaallu tokko jalqaba gaafa afran qalloosani kan jalqabame aartii afaan Oromoo kana. Gaafni sun juusni sun bakkatti awwaalame baasuudha. Bakkatti itti qollofame keessaa baasuudha. San roolii san ka taphatan hawwisoo afran qalloote. Isaan duuba Abubakar Muusaatu jira. Isaan keessa Alshabbootu jira. Jarri sadeen siin jiru.
kitaab san jiraachuu qaba kan walaloo fi yeedaloo qopheessu kan muuziqaadhaan ammoo walitti qindeessu jiraachuu qaba kan sagaleen sirbu jiraachuu qaba. Afuran qalloo keessatti isaan duubaan akka kitaabsaadhaatti Abubakar Muusaatu jira. Muuziqaadhaan ammoo ammallee ni jira abbaan keenya Rabbi umrii haa dheeressu Dooktar Alii Shabbooti jira jechuudha. Kun feezii duraati. Yeroo barreessu amma walaloo gaa barreessu afaansaa baay'ee cimaadha. Walaloota akka keessa mammaaksa keessa jira jechama adda addaa keessa jira afaan babbareedaadha keessa jira yaada dheeraadha keessa jira kanaaf walaloon isaa ni bareeda ni miidhaga hin dulloomu yeroo hunda hara. Akka abbaadhaatitti immoo namni irraanfatamne waa'ee muuziqaa oromoodhaa keessatti Abdii Mahammadii fi Alii Shabboo. Umriin achi booda dhufe ammaas boollaa bakka xawwaalame afaan aartiin oromoo bahee jira garuu hacuuccaan sun waan jirtuuf guddisuu mul'isuu irratti kan xiyyeeffate yeroo giddu galeessaati. Yeroo kana waan hedduun kan hojjetame. Yeroo kana gaa waliftoonni akka Adama Haruun, Kadir Sa'iid, Yaasin Mohaammed, Haaloo Daawwee hedduudha. Kanneen kun warra itti aanee dhufe warra Lamadaati. Isaan kana duubaas qaamni sadeen guutamuu qaba. Isaan kana duuba kitaabsummaadhaan Abdii Mahammad Yusufiitu jira. Muuziqaan ammaas jenereeshinii Lamadaa keessa Alii Shabboodhaatu ture jira. Ammaas sagaleedhaan gaa ilmaan isaa jechuun warra Adama Haruun kunuu, Kadir Sa'iid kunuu, Haaloo Daawwee jennuu, Almaas Tafarraa hedduudha. Kanneen kan isaantu hore jechuudha. Walliftoota afuran qalloo kan duraaniitti aananii jechuudha. Shantam Shubbisaa, Yuunis Abdullaahii, Abdullaa Arsii warra jennuu warra duraa kanatti aanee kan ba'an kana duuba Abdii Mahammadiitu jira. Hedduudha. Hangaammaa inni sirbii akka sirbaatti sirbamee jechuudha. Hawaasa bira gahe yookaanis odeensii bira gahe 400-500 jechuun qeenxeetti jechuudha. Siingilitti sirbii sirbamee wallistootaan sirbame 400-500. Kanama takkaa himteemi meebii namni amanuu dhabu mala sii gale garuu nama takkaaf 100 yoo hanne namoota biraatiif akkasuma jechuudha. Sababniinis fakkeenyaaf Khadiirii fi Alii Birraadhaa fi sirboota baay'ee kan kanne Adama Haruumiif hedduu kannee jira. Haaloo fa'aadhaaf Abdii Ibrahiim, Abbisoo Kabbadaa jettaa akkasuma deemtaa dhumu beektaa yaamaa oolu. Oduun akkana jetti waa'ee kennaa isaati. Abdiin uumamaan arjaa harka dheeraati. Yeroo walaloo kennuudha gammachuun isaati. Walaloon isaa bakka hin ga'e wayii qabdi. Muraasni kunneen akka fakkeenyaatti. Alii Shabboo. Takka. Alii Birraa. Lama. Adinaa Mahammad. Sadii. Eebbisaa Addunyaa. Hin beeku kana dhugatti. Hirphaa Ganfuree. Ammallee wallisa. Ahmad Kabiiraa. Abdii Habiib Lakki. Abdii Habiib walaliisaadha, yadaleessaadha, wallisaadha. Sirbii abbaan fardaa ni boona. Ni fufudhata malee. Seenuu fedhee isee jisuun kan abdii qopheer jechuudha. Egaa ni fufudhata malee akka jira kanaatitti guutumatti ta namaatiin wallisu. Tasaatis ni qaba. Takka takka moota namaa abdii qophee keessa ni buusa. Haaya Abrahiim Baadiyyaa. Fandishee mul'ata. Hayyee. Adama Haruun. Nambar waan. Usmaayyoo Muusaa. Hayyee. Qamar Yuusuf. Hayyee. Sitti Abbaa Duulaa. Daawwitee Mokonnoon. Hayyee. Haaloo Daawwee. Khadiir Sa'iid. Mukhtaar Usmaan. Hayyee. Haayiluu Kitaabaa. Hin beeku kanaas. Umar Suleeyman. Hayyee. Ilfinash Qannoo. Hayyee. Mahammad Sheekaa. Raayyaa Abbaa Mancaa. Shantam Shubbisaa. La. Akkam jettee dubbii tan? Shantam Shubbisaa ni kanna malee hin fudhanne takka. Hin fudhanne. Natti asaa baasan. Abdi Kopheen walaloo sirboota 400-500 gaan artistoota Oromoo fi uummata Oromoo biraa akka qabu itti hime osoo lubbuun jiru namoo daandii VOA irraa yeroo gaafatu. Walumaa galatti walaloolee hagam baachanii lakkoofsa akka hin illee fi himuu dadhabu. Kitaa furre isaa hanga 500 kan itti gurguramee kaasitattis waraabame jechuudha. Abdi Kopheen leencaa qixxee xumaati. Dhaloonni isaa Harargee dadar ganda soqaati. Waan amantaatu waa jechuun akkanatti. Numa kanneef rabbiin qindeessee barreessee qoma isaarratti. Numa jaa inni jijjiirratee arrabatti. Ajaa'iban jettu kennaa uumamaati. Maqaan waliigala dubbii tanaa aarti. Mee maal jaallata dinqisiifattoonni isaati? Waan inni dinqisiifadhu hedduudha.
isa ani wanin khana kana je oki muzika tokko oki wan dubikana tokko wanin jerum qab matan isa dinq sifamad ajaiba mad inni umamni isa qaromina abdi qab khaysa wan amata kudan fabo da hikanam net daqabunu khataba fakif jalalan kasase sirban ja gafto konami te jalalti de gutti daqaitani madde dadde cheirat ballamunu qabbe abban dadde chati nafi isi khamunu ega walitti nagar gar sanqabna khai jan nagar tumalifi dubbe tan hunda namni oromo de garunjiru khaqabso oromo de garunjiru jachu nagar gar sanqabna khai jan nagar tu tagale na doite oligan nandemtu jalala banani akkanaf diyatu herar diyate hanaf gafatamtu arti ratti huji gudda da hojjete muzikan isa tokko walalon sa derada walalon abdi yani sa derada bar abdi ga garte sa ta san woninsa nama derada wonni bar resus lalak akko sa derada wonni bar resus sena fakkata bar tokko tokko al muzika tokko ke isatti sena wonni agarta bar sena suura qabu ho galaltu wonni agartu artisti allo da wesirba mega qabda jannanin qasita didem isadin qaba khudan mata khiyanin ojedde khuda sadin nama ojini jetti dubbin akaysin dura walin doine worri memory male qasita imbeine qasinni tokko sirba khuda lama qaba khanafu didem isadin isin jette sirba gente dibala mafi torba tami jaje chuda ana khaysa walalona abdi koppe hangam jannanin hedduda an hanga himbe khu jetti khopat je khudanin delege nama ojin khuda sadi didem isadi khasit ayajo didemisadin qaba khasit tokkot wala lo qofamit akuma abban ilmo kunum fate guddisutti nu guddisee jechu qente sa sirba dibala mafi torbata mijja bar mata qad holin nazur seti hanuma khaisa qabad wallale halkani gujja qab bakasani bayin ubatin qab demoso motum man qab akkanu dale wali gala me abdi qope wala lo sirba me kasi bar edu bar rece ba meni be danka inni sirba rece edu bar rece wallahi rabbi ramata godu heddu na barreese dhugu ramadaan duraas ani heddu na barreese sirba khiyas kaaseeta lama qofa khaysa yar kan qabnenni sirba bonto obraaju fi yaade jaalalanna baayete du qofa khaysa yar kan qabne male khaanun de khaysa yar ka qab hoggum halle aadam haaruun yoolisu aadam khaysan abdi qopped isa duba dhaabate mulata isa khaysan alshabon dhaabate mulata jiralaman ku yonjiran adamaruni miti walalo abarresa akagaritti loqodanan no hunda beha oromo kana nu barresa jechu ana qofa miti namni abdi khaysanin dubbatin takke nama qofa sirba refeti qadir saidi adamaruni hunda nu sirbe nu barresa bulal kan ganama no kan gada cuce maltuda abakabe kawilige kae abdi dabe fana dawe enyu arka barbade namagu namagara amure guyambade wana kwanni nisa ajaiba walalole nisa kanisfiyoliso kajalalatis noliso kaseta tokof molama base jira akka kaseta tiga ka ifisati wolise chuda lama musadi fi saati innukhuni innakana gurguru fi mitiyak kaase to ganjol lakoite kaase sadi afuris nita garu inni gurguru fi miti inni tae fedu magarte jalala artida jalala urbum mazan ibsudaf jolle gamachi sudaf hunduma irraw rabbat akase wojelaga to wojela darbine amatatti kaase talmadale ne wanu mandale isako fahamiti barsisa amade jani khaboda khanalle khanis london jira barsisa amade kanada jira bakalchiya ya beisisa na wusocha fegada da amma london jira isa badasa warren kuni war akagar it musika da fi hogbaru yedalo danis mutajajile jetu khana hunda akkanu te tumsa gama walitanu qawlin mufidu qawlit nu harkisu abdi mahammad wani di mutunar rahafe anillem barreso ante jeche kuddan barresa dakabu kha ajaiba sankabu abdi mumay yusuf
sirbota durra mi haya den gafe inni beta e gan abdi dabi giru la farati garada chi sena haya na gayati etunan boina ya orma firako giru nan gargara nabasuda frako yegis boda sirba khana koyese akana mo itin damme inet akami jidire me wanta kesinimo ufata dare de bodi agabe anilu budabe tirala gate gafas najibe are regalana ku dudabe muta kami tu garada fise arabochise akajidire foyese khadira kawli sugo detu namne wana barreso abdi umay yusufi afan kun anamale abban qabu sinja ani sanamale abban qabu jan khadir deran mo barudin abdin qaba khara yedelotin anajira wallonisa farun serbi mata isati wallen inno wallizu wallole ciccimoda amma hidatarran yette hidatarran ya hidanno zinara ya hidanno zinara atin dufin na to dufe silala na to diro halala namo takasani arkanna yonanjete duga arras nijiran waraka makki abdullahi fajira tawaluman hasoitu hasawle walalodan hasoitu german jirti german dusseldorf jirti nijira waraka barsisa nijirani garu ak abdi qopesani akka awakar musa sanon anjit miti annafin madala sanafin kasan garu khaka abdi ko pe injiru ni dalatalle juulille oromo ko fafi miti khay hojjete abdi buti ethiopia ti fojjete jeinum ma ethiopia anjachuda fashisti italiali ratti gonfatte sirba ibsu gerara qab amata khani su wogga so domi wahidura hojjete injir kadir saidi sirbe sir eddu bareda heddu gerer jetta yo mingerar sabeqa amma ci amma beqa wa modabe sabeqa mana wada jam bulle yo minje karabeqa dadanto sojirtu gerko khurku mel mana ya yo mindabe seega yo mindabe seega ye kasi ragade to biyetenya ya ethiopia yewa Achukutizeti taliani wa maluratare khandachi samin nutulature waru sablina bulo wimne mosolonita urubagalchine jechotuma inu umusan amabar walalo adata katakolalti amma walalo kasi mal nam katabun dandane tawalo hawasa tan enyu isisan jembegne amma hawasan wurra dala dufu jechota kasi am umu namarakisa akkomo yechukul sami bo ejetta walalon abdi qoppe takasiti atti qabe asqabe gora de gamayyu jala horinta ne dugo ayo mitiyu surrito abjote mon erganamayyu ja ko makja kanat mal walik qabani durum ma dugani na basa adda barsi sa khiyasi barri sa khiyasi ukise ukamse abdi qoppe khatabela qabe haqaw gureja aya durum ma tigal chefan chare مالت دوغار سي دار غوري دورا ولي ابدين خاتمين اخين نخيسا شمبرا يال غرغر باونا ماجاجا اماجال لولا ميني وونكو موغا موري امبيسي فغوتيا بودودا بومان وونكو نكونام سي سي غلطنا تاي سيف ديوداتي فغوني Shimbrayatu guyadura wallen abdullah hane talay kan gurba gamademo hagamarademo na khotu galgalu ganamu na khotu abbasat akase sirba mama kones ya bareda di ma khajala lambeine kama biradifte e san sente onde fanda khatabe mama dam ifin komadam ifin ajaiba takatin sabatu kalbinto garbimba kano garam jidire eh alubuti asisinoitu idataka otembutu ajaiba menamutu
يوم والقرى يا وانجول ما يوميني قولوا لي يا ماما قولوا لي يا ماما هذا غفور يا سي ادور رادو قوم سيتي في فرشوا فتني في ابليزا هو يا غرا غديتي وفتا داري دي بودي اغبي ام غير سد اد خدا هم ما يتي عبد فكني افتا كان سي متان قادر سيدي كني غوتوم ما اورمو وغايبس afan garati jesetin sardu igan halle borte igan balleseji afan lagati jesetin bibbidi dimese tuji igan balleseji adde saduletin adde ira barbade dabe sawojin duletin lubbu addam barbadeji lalme walalo tanafu qudu qofosonte generation amma kanafu galafi diro kayun masodaga ban galafi afan garati jesetin sardu igan halle halle tanem be khamma halle chun te kuma kadib de berkhutu halle borte igan balle seji sardun tum borte gubbe bikriti hoggochitti halelu bikiti dura lafadaw din kun sardu igan tuqe berkhuta borte mo raddu igan balle se akkit ibsilal gara suta migira suta migira سوتا ديم شاكي كوري سيديرا كوري سيديرا جي او بالي يومانما اكوان هندين دروما يا او بالي سخو نمنا نلجتي نديشونكي معلوما خانهو بفخاميني ويجي سيقات بود ايقا واللي ساسا قالي اجايبا كابو خايسافتو سيربا اني تخاني درمي ديسي ولا لوسان كين ديسي دوغارتي اكي اني بربادو توجير رتو قولتو فقوار كده خادير سيدي توبا أبلي سخو يا غرا غدي صدودا في نانسي عبدالدي كالغا في نسي غدي أنا مومانتو دي نسي غدي ولو نصابة رندوم نعمل لاني جلتي هارة عمل لاني هارة والله عمل لاني جلتي متى يوم ما دان أريو أدون تاين ولدت الوفاني هم نتك توا أمو دن دي سكتان artisto taf sanin dabar sajechu lal kharam khina gan kirre kharam khina isvalti bafne fi rabafne amadu bi rajadene mi intat wonisan akomani romo shin jalat yo betan akai fi fi suf jalat yo betan akabwan sindale janu jiro le betan if jalat anama kan tugina bakka ankana dama tale woren arti amar sirbina jan arti akadur sanis sososu qabad umat gaisa di mani dalagu qaban meshas qabachu qaban yo waltan يقول انت هنا مو ندفع ورزك ثاني كان خينيا ثاني دلغوتا انجا غازيت اي ستوتا هاجو تهو واللي صوتا هاتو ام اورمو فوانتك حجتو تشوفا ونين داموف انا نجينا وربك الرئيس دابتن تنو قبيس مكادوا ما سيت ونتك ادغل قباچو لقبت reefullee sii tuqeetiin tureeba artistoota oromoo idduu wal jaalalti dhugaa ni jirti amma keessatti maaliif kadhatti wal arganii salaam waliin jechuu alagaa beytuni salaam numa jetta akkasiin walin dhufanii waa'ee dhimma aadaa fi hooda seenaa fi safuu irratti waliin ni mari'atu akka walin mari'anne maaltu godhe nama isaan kunuunsuu duukaan jirree tanaaf jecha aadaan ummata tokko guddachuu kan dandeessu qaamni mootummaadhaa wanni kun qabeenya kiyya jee akka qabeenya isaatti yoo kunuunse qofa. Lubbuun takkatti deebiinaan jette waheen as keessatti arge ammallee bakka silaa barbaadamu kana ga'uudhaaf aartiin teenya maaliif xiqqoo dadhabaa dhufte akka ija aartii addunyaatiin yoo laalte. So kuni ta'uun osoo nuti jirru osoo ali birraan faan jiranii osoo walliftoonni keenya gurguddoon hundi jiranii qaanyiidha.
irratti bobbaanii sadarkaa takka ammaas ol kaafnee hawaasa kana keessaa ijoollee qaruu ta'e ciccimtuu dhufu jira. Isaan dhaalchisuun dirqama keenya. Amma dandhamneeti cinaa irraa nyaachuu jirra waan gaafas hojjetame irra. Warri nu booda waan kana caalaa arku qabanii nutis ammoo saniif akka abbootiin teenya obboleeyyan keenya kan duraan gorsiisan xurree sanarra deemneeti kana caalaa hojjechuun nurra jira. Haalli keenya ammoo nu anjaawaadha akka kasaaniitii miti. Waa himaniin dhumtu seenaan abdii qophee hundallee ta'uu baattu annumaan tuttuqe. Ammaa sitti hufti kutaan sadaffaan hangasittu nageetti je'e.